Bismillahirrahmanirrahiim. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan, bakka jirtanitti salaamni Rabbi isin haa dhaqqabuti. Har'a wanni nu irra haasofnu maa yubaahu lissaa'imi fi'luhu, waan nama soom qabu inni hojjechuun isaa hayyamamu, isaa baqqa'u. Tokkoffaan, assaa'imu yusbihu junuban, nami soom qabu haala janaaba qabuun bariitti seenu dandaha. Namni fajriin isa dhaqabe isa janaabaa qabu warra isaarra tahu yookaan rafee dammaqee janaaba ofirratti argu, eega fajriiti dhaqatee sooma isaatiin dabruu hin dandaya. Akkasuma dubartiin dhiiga aadaa qabdu, dhiiga dhalaa qabdu, yoo dhiigii aadaa halkan keessa isiirra dhaabbate isiif hin taha. Dhiqaansa booda aansuun haga subhii ganama haala sooma qabduun bariitti seenuu dandeetti. Kunini waan shari'aa Islaamaa keessatti hayyama qaban. Aa'ishaa radiyallahu ta'ala anhaa wa ardaaha akka jettu, Rasuulli sallallahu alaihi wasallama kaana yudrikuhu al-fajr. Fajriin isa dhaqqaba. Wa huwa junubun min ahlihi. Isaa janaaba qabu subhiin isa dhaqqaba. Eegana dhiqatee sooma isaatiin dabra Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Lammaffaan, nama soom qabu wanni hayyamama ilkaan rigatu. Ilkee isa tana rigatu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, lawlaa an ashuqqa ala ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaa wa fi riwaaya cinda kulli wuduu. Osoo ummata kiyya irratti jabaatuu baate sila ilkaan rigatuutti isaan ajaja salaata cufa biratti, akkasuma weesii bakka itti wadda'atan marattu, yani ilkaan rigadha jedhee isaan ajaja Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ilkaan rigatuun ganamaa galgalaan qabdu. Yeroo mara rigachuu dandeetti. Ganamallee rigachuu dandeetti. Guyyaa wadhakka rigachuu dandeetti. Akkasuma galgalallee rigachuu dandeetti. Amma hadiisi ganama rigadha, walaa tastaakuu bilcasha, galgala rigatina hadiisee sun hadiithun daciifun, hadiisa daciif, ulamaa'iin gariin mawduuca jettee yaamti duuba. Sadaffaan, wanni nama soom qabu barbaachisa hayyamama almadmadatu wal istinshaaq. Afaan lulluqqatuu fi bishaan funyaanitti ol fudhatu. Kunini nama soom qabuuf inuma taha. Laakiin illaa an takuuna saa'iman, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wa baaligh fil istinshaaq, bishaan funyaan ol fudhatuutti honga gahe, akka gaarii bishaan funyaanitti ol fudhadhu. Illaa an takuuna saa'ima, yoo sooma qabaatte malee jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan yoo sooma qabaatte hagas mara bishaan funyaanitti ol hin fuudhin. Maaf jennaani gara laagaa si gad dabruu danda'a. Bisaan sun sirraa kaatin qassadin laagaa si gad dabre, yani sooma kee rakkoon irraa gahuu danda'a. Laakiin diqqum tokko ol fuutee yoo diqqaan sun dafee gara laagaa gad dabru tahe, sunni sooma si duraan balleessu. Laakiin of eeggannoo godhuun barbaachisaadha. Afraffaan, nama soom qabu wanni heeyyamama al-mubaashara, haadha mana isaa qaqqabachuu danda'a. Wal qubla, dhungachuullee danda'a. Nami soom qabu jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, Aayishaan akka jettu, hadiisa fil muttafaqi alayh, Aayishaan waan jettu, kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli Rabbi tahe, yuqabbilu, ka dhungatu, wa huwa saa'im, haala soom qabuun dubartoota isaa dhungata. Wa yubaashir, in tuttuqa, in qaqqabatallee, wa huwa saa'imun, haala sooma qabuun. Walaakinnahu kaana amlakakum li arbih, Rasuulli uf qabuu dandayaamoo. Akkasuma qaqqabachuun dhungachuun haadha manaa rakkoo soomaa tokkollee irraan gahuu hin danda'u. Laakiin nam uf eeggannaa qabuu fi dandayamatu heeyyamama. Shanaffaan, nam soom qabu wanni hayyamama liimmoo waraannachuudha yookaan liimmee qorsaa fudhachuudha. Liimmee iddaan fudhatte moo awil wariid, yookaan iddaan fudhatte moo yookaan awil cadud, humnaan fudhatte illee, yani yookaan irree tanaan sii kennammoo iddaan fudhatte, hinuma ta'a, rakkoo tokkollee hin qabu. Leysat min almuftiraat, waan sooma balleessaatii miti. Li'annahaa leysat mansuusan calayhaa walaa bimacna almansuus، يعني ولكن الاحتياط أن الإنسان لا يستعمل مثل هذه الإبرة وهو صائم إلا في حال مرض. Liimmee fudhachuun haala dhukkubaatiin fayyadamta. Waqta dhukkuba qabdu qofa fayyadamta. Kunini yoo dhukkubi sun furuun heeyyama sii tahe. Afaan furtee liimmee kee fayyadamta. Laakiin liimmeen soom nam duraa balleessu liimmee fiittamiina yookaan nyaata of keessaa qabdu, ka nyaata namaa ta'uu dandeettu, ka nama jajjabeessitu, akka bishaan namatti hidhuu yoo tahe, kunini soom nam jalaa balleessa. Akkasuma wanni nama soom qabu hayyamamu alhijaama, koobatuudha. Koobatuuni soom keessatti hin jibbama. Maaliif jibbama yoo jette, laafinnaan nama dhufu danda'a. Yani li'annahu yani yusabbib min da'f, laafinnaan nama dhufu danda'a. Ammoo soom namaa hin cabsu. Hadiisaa tokko jira, afxara alhaajim wal mahjuum hadiisi jedhu, nami koobeef ka koobanilleen soomi jalaa bade hadiisa jedhu, hadiisun da'iifun. Yani hadiisi sun ulamaa'iin gariin da'iifeet, laakiin ulamaa'iin harki irra caalu, harki irra guddaa, ila alqawli binaskhihi, hadiisi sun shaarame jechuutti irkisan. Ulamaa'iin gariin hadiisi sun shaarame jedhan, hadiisi afxara alhaajim wal mahjuum jedhu. Idan koobachuu illee dandeetta, laakiin nama jabaa hin laafifne, koobaan tun hin laafifneef barbaachisa. Ammoo namni koobaan isa lallaafisu irra fagaachuu qaba. Maaf innaan furuu danda'a du haya. Jahaffaan yookaan torbaffaan nama soom qabuuf wanni heeyyamama ilkuulachuudha. Alkuhl, ilkuulachuun isaa heeyyamama. Maaf innaan ilkuulachuun laa tufxiru sawa'an wajada xa'muhu fi halqihi am laa. Ilkuulachuuni soom nam jalaan balleessu. Maaf innaan li'anna al'ayna laysat bimanfadin liljawf. Ilti bakka nyaataan fudhatanii miti yookaan sagaleen fudhatanii miti. Kun sooman balleessu. Haadha maa rajjahahu Sheikh al-Islam Ibnu Taymiyyah kama fi majmuu'i al-Fataawa. Saddeettaffaan wanni nama soom qabuuf hayyamamu sabbul maa'il baaridi ala ra'si wal ightisaal. Bishaan qabbanaawaa yoo akki malee dheebootte, dheebuun jabduun soom keessa yoo si qabatte, bishaan qabbanaawaa mataatti naqatuun yookaan shaaworii seentee bishaan dhiqatuun hayyama qabda. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kaana, yani Rasuulli soom keessa bisaan dhiqata haala soom qabu, kun rakkoo tokkollee hin qabu. حسن البصري رحمه الله تعالى: لا بأس بالمضمضة والتبرد للصائم. Afaan lulluuqqatuu fi qabbaneeffatuun, shaawar dhiqatuu yookaan mataa dhiqatuun nam soom qabuuf rakkoo tokkollee hin qabu jedhan. Idan itti fayyadamuun gaariidha. Sagalaffaan nam soom qabuuf wanni heeyyamama dhawqu xa'aam, nyaata dhandhamu. Nyaata dhandhamuun yeroo lama qofa. Nyaanni kun bilchaate moo hin bilchaanne, sooddi irra dabre moo hin dabarre laaluu dandeetta. Yookaan nyaata wayii katamaa irraa bitta. Katamaa irraa bittee nyaanni kun nyaata gaarii moo jettee dhandhamtee laaluu dandeetta. Abdallaa ilma Abbaas: laa ba'asa an yadhuuq, nyaata dhandhamuun rakkoo tokkollee hin qabu. Washay'a yuriidu shara'a, waan bituu barbaadu tokkollee dhandhamee laaluun haala soom qabuun rakkoo tokkollee hin qabu. Laakiin haadha muqayyadun, garuu wayi bira jira. Bi'adami dukuulihi alhalq, nyaati dhandhamtu sun kokkee qofan gahin dhorgadhisa. San ufirraa eegi, uf eeggannaa akkasiitiin dhandhamtee bilchaate moo hin bilchaanne jettee laallachuu dandeetta ture. 10ffaan nam soom qabuuf wanni heeyyamamaa attajammul, babbareeduu, bittarajjul, mataa filachuu, waliddihaan, qibaatii yookaan dhadhaa dibachuun hin heeyyamama. Haafid Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala: wakadhalika attaxayyub, urgeeffatuulleen, yani shittoo dibachuulleen nama soom qabuuf hin heeyyamama. 11ffaan nama soom qabuuf wanni heeyyamama maa laa yumkinu al-ihtiraazu minhu, waan ufirraa eeguu hin dandeenyetti isaa heeyyamama. Wanni ati ufirraa eeguu hin dandeenye, mathalan wa gubaaru xariiq, awwaara karaa awwaara qabu, awwaartii yoo dhufte yookaan dhukkeen dhufte afaan si seente, saniin soomi kee hin badu. Wa gurbatu daqiiq والنخامة ونحو ذلك، aarri wahii faan dhufee afaan si seenuu danda'a, yookaan burkii wahii, yani bullaa wahii, aarri isii yookaan dhukkeen isii dhuftee afaan si seenuu dandeetti. Kun martinuyyuu wanni ati ofirraa eeguu hin dandeenye, kun marti soom kan kee hin balleessu, hin heeyyamama. Idha wanni soom keessa namaa heeyyamama waa 10 takka. Kana warra itti fayyadamu Rabbiin haa godhuuti. Haaja teena kulli Rabbi nu haa guutu. Rabbana aatinaa fi dunya hasana wa fil aakhirati hasana wa qina adhaaba annaar. فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان وإلى لقائنا الآخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.